Maljedin dubbadha yaadako malani meefitaan waa'ee kee maljedin dubbadha yaadako malani meefitaan waa'ee kee nyaataaf dhugaatii koo tanaaf maqaan kee nyaataaf dhugaatii koo tanaaf Olee maqabbaa kan ilmaa kan afur qulqulluu waaqayyo tokko amiin jalatamtoota ijoollee waldaa duukaa buutaa jijjiireewwan godina Arsii Aanaa Muneessaa damee magaalaa Qarsaa kan taatan hundumti keessan akkam turtanii? Egaa baga waaqayyo guyyaa kanaan nu ga'ee isin jecha akkuma beekamu waldaan keenya guyyaa kaleessatirraa kaasee ayyaana kanarratti haala addaatiin hirmaachuu isaa waan hin dagatamnedha. Ayyaana kanaan immoo wal qabatee obboleessi keenya kutaa qabeenya irra kan hojjetu Faarfataa Sintaayyoo Tolosaa mee oolmaan waldaan keenyatti oolee gabaabsanii nu ibsu meesaa wajjin turte taasifamu. Ayyeeka waan yeroo kana dhugee macaalaa isaa baay'ee gaafa guyyaa guyyaa yakkaree waldaan keenya namoota iddoo jirurraa kaasee iddoo kakaraatti fidee tajaajila guddaa kennaa ture jechuudha. Keessattuu mana amantaa Aartimee Dadaree Nageenya Qulqulluu Giyoorgisii iddoo tajaajila hin qabne guyyaa kaleessaa bultoo fuudhee deemuudhaan achitti bartoota dibataa wareegama Qulqulluu Giyoorgis faana haala adda ta'een kutaa waldaa duukaa damee Qarsaa tajaajila gaarii kennaa oolee jira jechuudha. Akkasumas immoo kutaan misoomaa waldaa duukaa damee keenya hojii misoomaa garaagaraa kan gurguran haalota gaariidhaan wanta gammoojjii nyaatamu. Seenaa barta. Eeshi seenaa meeqoy? Egaa obboleessi keenya koota gara sii qaamee obboleessi keenya seenaa. Bagatti si ga'e seenaa. Tole ayyaanni kun maal fakkaata bee akkamitti ilaaltee akkamitti ilaalte? Ayyaana bareedaa ayyaanni Itoophiyaa bara kana. Tokkummaa tokkummaan akkanitti hojjetamaa jiruudha. Eeshi waldaan keenya haala kamiin dabarsaa jira asirratti? Waldaan keenya haala gaarii haala gargaarsa manneen amantaa tajaajila akkamiif kennu hojii misoomaa hojjechuudhaan haala gaariidhaan ayyaana Itoophiyaa bara kanaa dabarsaa jira jechuudha. Tole obboleessa keenya seenaa miseensa waldaa duukaa buutaa qulqulluu waaqayyo tokko amiin akkuma argaa jirtan waldaan keenya waldaan duukaa buutaa godina Arsii Aanaa Muneessaa magaalaa Qarsaa irratti argamu. Guyyaa har'aa kana hojii ayyaana wal qabatuu fi hirmaannaa ayyaanichaa irratti haala addaas dabarsuu isaa waan hin dagatamne mee oolmaa guyyaa kaleessatirraa kaasee hanga guyyaa har'aatti jiru kana obboleessi keenya Haftaamuun miseensa koree kan ta'e yaada qabanii fi oolmaa guyyaa har'aa ilaalchisee waan tokko tokko nu kaasuu garuma isaanii. Tole carraa nu kennuu keessaniif galatoomaa jenna. Egaa waldaan duukaa buutaa damee Qarsaarraa oolmaa guyyaa har'aa fi kaleessaa ilaalchisee wantoota baay'ee fi gaggaarii wantoota fuulduratti waldaan kun akka ifee mul'atuuf fakkeenya ta'an baay'ee kan hojjechaa ture gaafa ta'u misoomarraa eegalee hanga kutaa faarfannaatitti wantoota adda addaatiin wantoota uummata barsiisuu fi wantoota waldaa kan akka cimee dhaabbatu kan godhan baay'ee hojjechaa kan jiru gaafa ta'u keessattuu misooma guyyaa har'aatirraa guyyaa kaleessarraa eegalee waldaa sadii irratti kan hojjetamaa ture gaafa ta'u qabeenya waldaa akka guddatuu fi fuulduratti akka adeemu kan taasisu wantoota Kulikaa egaa akkuma beekamu galatoomas jechaa bareedee miidhagee uffata isaatii miidhagee akka deemsee jecha hundisaatu irratti waan kana dhufee kan isaa galateeffamee adeemee yaala gara guyyaa qabaa. Dhumatti bara kanaaf bara 2018 ayyaana kataaraa irraa eegalee waldaan keenya waldaan duukaa buutaa manneen amantaa xiqqina qaban dhaqee simatee taabota baasee galchuudha. Akkasumas immoo yaarraa kan guddaan aanaa Nagaleedhaaf Lolcha Mikaa'el galchee hojii misoomaa garaagaraa irratti akkasumas galateeffannaa irratti hirmaachaa ooluun isaa anaan baay'ee na gammachiisa. Akka waldaan duukaa buutaa Arsii Aanaa Muneessaa damee magaalaa Qarsaatti jechaadha. Keessumattuu waldaan kun waldaa jaalalaa, waldaa tokkummaa, waldaa namni afaan danda'u akka baratu taasisee yoo xiqqaatee amantoota birootirraa gara amantaa Ortodoksiitti nama 5 sanaa ol amantii Musliimarraa nama 25 ol kan ta'an amantii Beenxirraa waldaan deebisee waldaa kanaa jechaadha.